Abu Bakriin akkana jedhe islaamawuu kiyyatti ergamaan rabbi sallallahu alaihi wasallam irraa namni gammachuu cimaa karaa lama makka gidduutti osoo hin jirre dhugoomse jedhe. Fakkeenya jaalalaa fi wareegama Abu Bakrii tokko wajjin jireenya Abu Bakrii radiyallahu anhu ergamaan rabbi sallallahu alaihi wasallam waliin qabu. Abu Bakriin biyyaa fi imalattis shariikummaa nabiyyichaati irra caalaa nama saahibuun rabbi isaa kabaje inni dhugoomse fi deeggaraa rabbi ergamaa rabbi sallallahu alaihi wasallam jireenya isaa eegga islaama'ee booda hanga du'utti fakkeenya fi jaalalaa fi wareegamatti guutame. Innuma hundumaanuu jireenya isaa jaalalaa fi wareegama ergamaa rabbi sallallahu alaihi wasallam islaama fi muslimtoota ta'eera. Inni ammas hayyuu duree kabajamaa Qureeshin keessatti mata duree ulfeeffamaa abbaa qabeenyaa fi karaa islaamummaatti nama yaamu ture jedhan. Jaalatamaa nama waliin galuu ture. Ajaja rabbii fi ergamaa isaa keessatti qabeenya isaa arjoomee ture. Ergamaan rabbii sallallahu alaihi wasallam waa'ee isaa yeroo dubbatu rabbiin gara keessanitti na erginaan kijibde naan jettan. Abu Bakriin ammoo dhugaa dubbatte naan jedhe. Lubbuu isaatii fi qabeenya isaatiinis na bira dhaabbate. Yeroo lama hiriyaa kiyya naaf hin dhiiftanii jechuun dubbate. Sana booda Abu Bakriin takkumaa hin rakkifne. Bukaarii 63 Abu Bakr Siddiq radiyallahu anhu jalqaba nama karaa rabbii ol ta'etti nama yaame. Qaasim bin Muhammad Aisha radiyallahu anhu irraa gabaase akkana jedhe. Sahaabonni nabiyyichaa sallallahu alaihi wasallam yeroo walitti qabaman lakkoofsan haga nama 33ti. Abu Bakriin akka mul'atan irra deddeebi'ee ergamaa rabbii sallallahu alaihi wasallam gaafannaan ergamaan rabbii yaa Abu Bakrii nuti nama xiqqoo jedheen. Garuu Abu Bakrii haga ergamaan rabbii mul'ate musliimoonni moggaa maskiidatti namuu gosa isaa keessatti bittinnaa'u irra deddeebi'e. Osuma ergamaan rabbii taa'aa jiru Abu Bakriin ka'ee gorse. Kanaafuu jalqaba gorsa kara rabbii fi ergamaa isaatti nama yaame ta'uun beekame. Mushrikoonni Abu Bakrii fi musliimoota irratti gurmaahanii moggaa maskiidatti rukutaa cimaa rukutan. Abu Bakriin immoo irra ejjatamee dhawaa cimaas rukutame. Fincilaan Utbaa bin Raabi'a jedhamu Abu Bakritti dhihaatee kophee lamaan isa garagalfate. Fuula isaatti rukutuu eegale. Akkasumas garaa isaa irratti utaalee hanga funyaan isaa fuula keessa hin beekamnetti Rabbana ma khalaqta hadha batilan subhanaka faqina adhaban nar rukutee ture. Gosti Banu Teemii haaloo bahatuuf akkuma dhufaniin Abu Bakrii irraa mushrikoota ari'anii Abu Bakriin ni du'aa osoo shakkii hin qabne fuudhanii mana isaatti ol galchan. Ergasii Banu Teemii masgiida seenanii rabbitti kakanne yoo Abu Bakriin du'e Utbaa bin Raabi'aa ni ajjeefna jedhan. Achumaan gara Abu Bakrii deebi'an. Abu Quwaafaan fi Banu Teemiin Abu Bakriis dubbisanii guyyaa irraa kara booda akkana jechuun dubbate. Ergamaan rabbii sallallahu alaihi wasallam maal godhaa jirra jedhee gaafannaan isa arrabsanii achi booda isa biraa ka'uuf yeroo yaadan haadha isaa Ummul Khayriin waan nyaachiftu yookaan waan obaaftu ilaali jedhani. Yeroo isa waliin kophaa taatu isa irratti dubbii deddeebiftee yeroo hunda inni ergamaa rabbiiti sallallahu alaihi wasallam maal godhaa jira jedhee gaafate. Isiinis hiriyaa kee maal akka godhaa jiru hin beeku jettee deebifnaan achumaan innis Ummu Jamiil bintul Khattaab bira deemee waa'ee isaa naaf gaafadhu jennaan yeruma san baatee Ummu Jamiil bira deemte. Abbaan Bakrii Muhammad bin Abdullah irraa si gaafatee jira jennaan isiinis Abu Bakrii fi Muhammadis hin beeku yoo si waliin deeme ilma kee ilaaluu feete naan jedhan. Nin deema jennaan haa ta'u jetteeni haadha isaa waliin deemte. Abu Bakrii gaggabee du'aaf dhiyaatee argite. Achumaan Ummu Jamiilitti siqxee iyyansa eegalte. Ummanni akkana si godhan kun warra seeraan hin bulle kaafiroota akka rabbiin isaan irraa akka haaloo siif bahuun abdadha jetteen. Innis ergamaan rabbii sallallahu alaihi wasallam maal gochaa jira isiin jennaan isiinis harmeen kee as jirti ni dhageesse jetteen. Harmeen tiyyaa rakkoo tokkollee sirratti hin fiddu hin sodaatin jennaan isiinis fayyaadha gaariitti jira jettee. Amma eessa jira jedhee gaafannaan mana Ibnuun Arqam jira jennaaniin akkana jedhe hangan ergamaa rabbii bira deemtutti nyaata dhandhamuu dhabuu dhugaatis dhandhamuu dhabuu rabbiif narratti haa jiraatu jedhe. Isaanis hanga miilli karaa irraa dhaabbatee namnis dhabamutti yeroo qabanii fi yeroo geenyaan isaan lamaan irratti hirkatee isaan deemanii ni ergamaa rabbii sallallahu alaihi wasallam irratti waliin seenan. Rabbana ma khalaqta hadha batilan subhanaka faqina adhaban nar yeruma san ergamaan rabbii sallallahu alaihi wasallam isa irratti gadi jedhee dhungatee musliimoonnis isa irratti deebi'anii ergamaan rabbii sallallahu alaihi wasallam rifaatuu cimaa isaaf rifate. Yaa ergamaa rabbii haadha fi abbaa kiyyaan furami waanuma namtichi jallaan fuula kiyyaan na dha'e malee rakkoon tokko natti hin jiru. Ishiin tunis harmee kooti ilma isiitii tola
oolaa turte. Atis toltuu baay'ee kennamtee jirta. Sababa keetiin ibidda dura rabbiin ishii baasuun kajeela jedheen. Achumaan ergamaan rabbii sallallahu alaihi wasallam ishiif kadhatee kara rabbiitti ishii waamnaan islaamummaa fudhatte. Ergamaan rabbii sallallahu alaihi wasallam wajjiin nama 39 ta'anii ji'a tokko guutuu mana san keessa jiraatan. Hamzaan binu Abdul Muxalibis guyyaa Abubakrii rukutame san islaamummaa seene. Sadaffaa Ka'abaa kabajamtuu biratti Abubakriin ergamaa rabbii sallallahu alaihi wasallam irraa deebisaa ture. Yahyaa binu Urwaa binu Zubeeri abbaa isaa Urwaa binu Zubeeri irraa gabaase. Innis Abdallah binu Amir binu As radiyallahu anhu irraa gabaase akkana jedhe. Abdallah Amiriitiin jibbannaa nabiyyichaa mul'ifatu irraa kan ka'e Qureeshiin yeroo baay'ee ergamaa rabbii sallallahu alaihi wasallam miidhaniin arge. Maali jedhee gaafannaan akkana jedhee naaf deebise. Gurguddaa Qureeshii isaanii Ka'abaa keessatti walitti qabaman guyyaa tokko itti dhufeen waa'ee ergamaa rabbii sallallahu alaihi wasallam akkana jedhanii dubbatu. Eegalan tokkummaa obsaa akka hojii gurbaa kanarratti obsinee hin beeknu. Sammuu keenya doofaa nu godhee abboota keenyas ni arrabse. Diinaa keenyas nu duraa fokkisee gantummaa keenyas adda facaasee gabbaramoota keenyas ni arrabsee waan guddaa irratti obsine jedha. Yookiin waanuma kana fakkaatu haasaa. Oduma isaan kana keessa jiranuu ergamaan rabbii sallallahu alaihi wasallam isaanitti mul'ate. Deemaa dhufee roga Ka'abaa Hajarul Aswad tuqatee sana booda Ka'abaa naannawaa isaanitti dhufe. Yeroo inni isaan bira darbu jechoota tokko tokkoon isaan lakkafan yookaan waraanan. Abdallaan akkana jedhe. Waan kana fuula ergamaa rabbii sallallahu alaihi wasallam keessatti beeke jedhe. Sana booda itti fufee yeroo lammaffaa isaanitti dhufus akkasuma isa lakkafnaan ammas fuula isaa irraa waan sanniin dubbise. Akkasuma yeroo sadaffaa gizee isaanitti deebi'u akkaatuma duraatiin arrabsu. Amma dhaabbateeti yaa ummata Qureeshii dhagaya rabbii lubbuun too harka isaa jirutti kakadhe dhugumatti waanin ittiin wareegamuunis sinitti dhufe jennaan achumaan jechi isaa ummata qabde akka waan allaatti mataa isaa irra qubattee fakkaatanii nama duraan diinummaatti cimaa ture jecha bareeda isaa haara galfachiisu dubbatutti deebi'e. Hanga yaa Abul Qaasim ati nama wallaalaa miti tasgabbeessuun isa simachuu eegalan. Achumaan ergamaan rabbii sallallahu alaihi wasallam irraa galagalee deeme. Ammas boruma akkasuma anaa isaa wajjin jiru wal gahanii gaariin isaanii gariin waan inni isin godhee fi waan isarraa isin dhaqqabe dubbataniituma yeroo inni waan isin balaaleffatanii isin balleessee isa dhiiftan jedhe. Oduma isaan kanatti jiranuu ergamaan rabbii ol seennaan utaalchaan nama tokko gara isaa utaalan. Atis isa amantii keenyaa fi gabbaramoota keenya san arrabsu sanii miti jechuun isaan marsan. Ergasii ergamaan rabbii sallallahu alaihi wasallam eeyyee ana isa akkas jedhe san jedhe. Abdallaan Amrii akkana jedhe. Yeruma san gurbaa isaa irraa ta'e kan huccuu isaatiin isa hudhe arge. Sababa saniif Abubakriin radiyallahu anhu ergamaan rabbii sallallahu alaihi wasallam ansiiboo yaa gooftaa kiyya Allah waan jedheef gurbaa ajjeeftuu jechaa ka'ee dhufnaan dhiisanii isa irraa garagara. Guyyaa san Abubakriin nama rifeensa baay'ee qabu waan ta'eef areeda isaa qabanii butuu irraa kan ka'e mataa isaa buqqisanii manatti deebi'e. Subhanallah. Kurnan jannataan badhaafaman kun kutaa lammaffaadhaa kutaan sadaffaa itti fufaa waan ta'eef marti keessaniyyuu chaanaalii kana subscribe godhaa kottaa maatii ta'aa waan baay'ee barattanii seenaan kun itti fufaa qaxxaayin illee ni dhufa waan ta'eef sabata asinin jedha. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. ربنا ما خلقت هذا باطلا سبحانك فقنا عذاب النار